Ashama kamtu nagaa keessa marsaa lammaffaan arsoota filachuu eegalamee jira. Liinkiin gadhiifamee jira. Peejii Feesbuukii isaanii seen liinkii achirra jiruuni arsoota barbaaddan filattanii voot gochuu dandeessu jechuudha. Artistii jaallattan, albeema jaallattan, muuziqaa haaraa sirboota namoota jaallattan hunda isaanii ofii keessanii filachuu dandeessu jechuudha. Muuziqaa isinitti tolee kan bara kana hanyaatu waardee Haacaaluu Hundeessaa lammaffaa jettu filattu. Weebsaayitii isaaniiti kuni weebsaayitii isaanii baay'ee bareedaa namatti tola. Nama hawwata jechuudha. Maqaa guutuu maqaa keessan gashitu. Nekestettuuni asti imeelii keessan guutuu. Beest Album of the Year Hussein Amaanoo Kadijaa Hajii Surree Kiddus Bal'ate. Asirratti wanti nu guutuu qabnu an akka kiyyatti Surreen filadha. Maaliif Kiddus Bal'atee dhaggeeffanne, Kadijaa Hajii dhaggeeffanne, Hussein Amaanoo dhaggeeffanne. Surree baay'een jaalladha bira darbamuu hin danda'u. Jiruu feetaa, jiruu deegaa, kan jiruu feetaa, takkam ta'uu feetaa, horuu feetaa, buluu feetaa, kaakkaa qabduu deetaa, kan namaa guddoo feetaa. Manje. Muuziqaa jaalladha. Surreen gaa albeemii bareedaadha kan inni baasee albeemni isaa baay'ee namatti tola. Surreen filadhe albeema keessa jechuudha. Weellisaa cimaa waggaadha. Beest Male Artist kaataagorii. Gadaa Hamdaa Dinqeessaa Muktaar Baakoo Sheekisa. Baakoo baay'een jaalladha. Andu'aaleen baay'een jaalladha. Garuu Daadoon filadha Dinqeessaa dabala. Asii Daadoon filadha. Darbuun baay'ee wacimaa Dinqeessaa filadheera. Kaayattaan weellisaa cimaa haaraa baranoo yookiin Beest Male Artistiidha. Artistii haaraa bara kanaa Siisee Tofaa filatamtuu koo ooyyoo muuziqaa bareedaa innis Naasir Saaladdiin Simaleetoo anis Gebii haadha milkii innis muuziqaa ajaa'ibaatii Keewol Naggasaa jabaree Leencoo Guddinaa sin baasu osoo Keewol Naggasaa Leencoo fi Siisee Tofaa keessaa lamman isaanii wal qixan jaalladha. Garuu eeyyuu filadha. Dirqama tokko filachuu waan ta'eef filatamtuu Siisee jamaree ofilluu reeshi jamaree Jamaree yaani kisiin muuqanani Jamaree yaa bilillee ofiin hawwanii kan harkaaf si araadani kan gurmuun si barbaadani. Dhugaa muuziqaa warra amma baay'ee hunda isaanii jaalladha. Garuu dirqama tokko filachuu waan ta'eef jamaree filadhe. Asii immoo weellistuu cimtuu waggaa durbaanii jechuudha. Weellistuu durbaa cimtuu daangaatti kananii Faatiyaan Natsaannet Sultaan Maadiddaa Waadaa Diroo Immoo Girma hunda isaanii baay'een jaalladha. Garuu intala fineesh kannoo keenyaan fila daangaa. Garuu kutuba aadaa keessatti galii danda'a. Kanaan fayyadamuu danda'a. Muuziqaa kana baay'een jaalladha. Baay'ee weellistuu cimtuu haaraa Beest Female Artist weellistuu cimtuu haaraa Feenettaan Saw waliigalle hin beeku sirba kana. TG Kaasaw walii fuubachaa beekaa jirtu walii kiyyaa koo Sabriinaa Jamaal seellee baay'een jaalladha. Dubee Maammee Qashtiikoodha. Namoota as keessaa beeku TG fi Sabriinaa waan ta'eef TG'n filadha. TG Mata fageeffatee jaalatti kee Situunatti machuusa saalfataa malee waa hedduu dubbataa agartuun kee Waliifuu bachaa wayyaa waliifuu bachaa Kanallee baay'een jaalladhaa sirbisee baay'ee natti tola. Isee filadhee hin jiranii. Isin waa'ee sirriitti tole filachuu dandeessu. An kan hin jaalladhu filachaa jira. Wallee aadaa rukuttaa muuziqaa irratti kan xiyyeeffatedha. Wallee aadaan kun immoo Best Traditional Song Rhythm Based qaba. Sirboota aadaa jechuudha. Daangaa Dinqeessaa Gadaa Keewol Addisuu Sillee wayyaa. Daangaa sila filadhee Gadaa kana jedhiin Gadaa illee muuziqaa baay'ee bareedaa Dinqeessaa filadheera sila.
keewoliin filadheera namni as keessaan filannee gadaa fi addisuu kabbadeeti lamman isaanii wal qixaan jaaladha garuu addisuu kabbadee filadhure muuziqeessa haaraadha sinni addisuma filanname sillee wayyaa Teraati taddisu muuziqaa bareedaadha kun sirba aadaa bareedaadha baay'ee tola dhugaa muuziqaa kun baay'ee ronda muuziqaan dhaggeeffadha waan ta'eef nyaatteraati ittisi wallee ammayyaa best contemporary modernism category sirba ammayyaadhaan Andu'aalem Meeshaanis Gabii haadha milkii ammayyaa sirbicha ammayyaa miti Nesaannet Sultaan meeshaan ammayyaa Baakkoo Sheekisaa Simbaana Biraanee Tafarraa fi Jibooji sirba ammayyaatanii beekama Baakkoo Sheekisaati muuziqaa baay'ee ajaa'ibaati Baakkoo Sheekisaa Simbaana kan jedhuun filadhaani awwala lagaa yaadaahi herregee hisaaba osoo na gubattee wayyaa sibidhaan dhaabuu miizaana simbaana ogummaa si arge mirkaana dadhame singarre ganaa gabbinaa keessee na cinaa yoomiin offadhe makiinaa gungadhe mallaalee tanaa baata seenaan numa hafta akka barteetti na gubda hin dhabduu waan aadaa hedhuuga simbaanagaa dhuftee na gaafatu nagaa Jaankun dhugaara biyya nyaachuu qaba muuziqaan isaa baay'ee natti tola keessumattuu kan hundas muuziqaa biraa qaba nillee muuziqaa ammayyaa ajaa'ibaati viyuunsaa hamma yaadame ol hin ilaalamne yookiin hin madaanu ammii yuutuub irratti ilaalame fi ammii muuziqichi wal hin madaanu garuu sirba ammayyaatiin mucaa waan nyaachuu danda'a satu danda'a xumuree irrachuudha amma sabmiiti goonachuudha warra filanne kana sabmiitii goone irrachuudha hunda isaanii nan jaaladha garuu dirqama tokko qofa waan filachuu qabduu fi tokko filadheeraa jechuudha ishii derroota raanneeru bootii teeraateera jechuudha asa hundeessaa waa hundi keessa seentanii kan jaallattan filachuu dandeessu dhugaa weebsaatiin isaanii kun baay'ee bareeda waan filattan kana piriintii godhachuu dandeessu jechuudha pdf albeema waggaa beessa albeema ulzeeyir kuursureen filadhee weellisaa cimaa waggaa dinkeessaa dabalaa weellisaa cimaa haaraa keewwan laggasaa keewwan illee kan hunda faarfataa ture garuu liivdii faarfannaa irratti fiteeranii weellistuu cimtuu waggaa daangaachi kananii weellistuu cimtuu lalaa fi weellisaa cimaa haaraa tiijii kaasoo seefilade wallee aadaa addisuu kabbadees illee wayyaa filanneerraa wallee ammayyaa Baakkoo Sheekisaa dhugaa hundi isaanii kuni warruma filee kanatti nyaata normaali namni kana ol filadee yaadu carraa gaarii si jechuu barbaadaa hundi keessan liinkii kana seenaatii filadhaan si jechuu barbaadaa SMS ergaatii filadhaa SMS irratti ergaatii foundation ajaan hundeessa jajjabeessa carraa gaarii nagaan